Majlisa hojjechiisuudhaan duratti maal beekuu qabdan? Har'aan tana majlisota lama gara mana maamilaatti galchinee jira. Sadarkaan isaanii hoo akkamii? Uffanni Arabiyaa majlisa hoo maal beekuu qabdan? Majlisota argaa jirtan kana lamaan gara mana maamilaatti galchinee haala kanaan mana isaanii bareechisnee jirra. Maarree gara imala kan kee Jibuutii deemtetti maal wanta haaraa qabattee dhufteetta jettanii warroota nu gaafattaniifis deebii qabannee dhufneerra. Maarree isin yeroo hunda filannoon keessan Saayid Arabiyaa majlisaa ta'uu malee boondirii sadarkaa isaa eeggate Jibuutii irraa fichiisuudhaan tajaajila erga kennu jalqabnee kunoo waggaa 3 dabarsinee jirra. Maarree har'aan tanas wantoota qabannee dhufne akkasuma uummanni majlisaa barbaadan hundi keessa maal beekuu qabdan? Boondirii akkamii filachuu qabdan? Isallee isiniif qabadheera. Hanga dhumaatti nu waliin turuudhaan chaanaalii kana laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan immoo uummata majlisa Arabiyaa barbaadan hunda biraa akka gahu nu gargaaraa nu faana turaa jedha Saayid Arabiyaa majlis. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkasuma harka fuunee warroonni amantaa biraa keessatti argamtan. Har'aan tanas gaa nuhi gara Jibuutii deemnullee obboleewwan keenya bakka buusnee haala ajaa'iba ta'een majlisota adda addaa akka isin barbaadanitti isin keessummeessinee kunoo xumurree gara mana keessatti galchaa jirra. Saayid Arabiyaa majlis wanti adda isa godhu hanga manaatti jalqaba deemee majlisaa akkamitti hojjetee manichi bareeda kan jedhu akka ogummaatti ilaalee sanboodee gatii madaalawaadhaan hojjennee mana keessan yeroo bareechisnu gammachuun keessan gammachuu keenya jedha. Kanaafuu akka argaartan kanas har'aan tana imala keenya Jibuutiirraa gara Finfinneetti deebinullee obboleewwan keenya achi jiran haala ajaa'ibaa kanaan hojjetanii gara mana maamilaatti geessanii kunoo haala kanaan bareechaniiru. Majlisa kana gaa guutumaan guututti qarraxuu hin dandeenye ibsaatu badee callamaa ta'ee hin dhaadhisne malee guutumaan guututti raawwatee haala kanaan gara mana obboleetti teenyatti galchinee faa gooneefirra. Saawudi Arabiyaa jirti gaa obboleetti teenya rabbi nagaa fi gammachuudhaan maatiidhaan waliin haa ga'u jechuudhaan ergaa keenya dabarsina. Yaada keessan koomentii irratti nuuf ol kaa'aa. Laayik, sheer, sabskiraayib gochuun immoo irra deebiidhaan si yaadachiisna. Akkuma beekamu kunoo kan argaa jirtan kunis torbanuma kana keessa kan hojjetamee xumuramedha. Majlisa kaaree 12 majlisa guddaadha. Majlisa kaaree 12 kunoo kuni haala ajaa'ibaa ta'e tanaan xumurree fi kanas gara mana maamilaatti geggeessinee mana isaanii keessatti faa gooneefii jirra. Kanaafuu egaa haala ajaa'ibaa kanaan majlisa isaallee uffata filattanillee uffata turkiitiin kunoo sinii bareechaa jirra. Majlis Arabiyaa warroonni barbaadan biyya kamiyyuu taatanii nu ajajuu ni dandeessan. Nuyi haala amanamummaa ta'een biyya barbaadanitti isinii erguu ni dandeenya ergaa keenya. Ka'umsi keenya aanaa darraa magaalaa daree haa ta'u malee ga'umsi keenya Oromiyaa guutuu Itoophiyaa guutuudha. Kanaafuu rabbiin biyya keenya amaan honu godhee akkuma barbaadanitti damee lammaffaallee magaalaa Furii irratti naannoo Finfinnee irratti qophii keenya xumuraa jirra waan ta'eef achirratti illee ni goona. Finfinnee fi naannoo Finfinnee Hararii fi Jimmaa Baalee fi Arsii haala ajaa'ibaatiin isin keessummeessina jechuudha. Egaa maamiloota keenya majlisa warroonni hojjechiisuudhaaf hawwii qabdan maal beekuu qabdan? Boondirii sadarkaan isaa akkamitti beekamuu qaba? Boondiriin innaarra ta'an jabina jabaachuu isaa qofa osoo hin taane hoo seeftiidhaaf illee akka lalaa jedhu hojjetamee gadi bu'ee deebi'uun isaa hoo mirkanaa'eef boondirii sun boondirii orjinaala jedhamaa jechuudha. Akkasuma jabaa jedhamee immoo baay'ee jabaa jedhamee
innarra gadi qabame achuma gaditti hoo hafe immoo inni immoo feekii jedhama. Gadhee maaliif gaduma jechaatti deema malee oliin ka'u waan ta'eefu yeroo dhiyootti abbaa 25 hoo ajajatan 16-15 gala jechuudha. Kanaafuu boondidii akkanaa kana beekuu qabdanii waan jabaateef orjinaalan jedhamu waan lalaa'eef immoo forjiriin jedhamu jechuudha. Kanaafuu namoonni Arabiyaa Majlisaa hojjechuudhaaf karoora qabdan gutumaan gututti boondid baboondiidhaan hojjechiisattanii ani gorsa koo isiniif dhaamsa. Boondid baboondid jechuun amata hedduu itti jiraattanii akkasuma ijoolleedhaafis maatiidhaafis rakkoo hin fidu. Inni fireemidhaa fi almuuniyeemidhaan hojjetamu. Inni mukaan hojjetamu miidhaa hedduu namarratti geessisa waan ta'eefu faayidaan isaatis yeroo dhiyootti malee yeroo dheeraadhaaf itti fayyadamuu hin danda'amu. Kanas akka ogummaatti isin yaadachiisuu barbaadeetan. Akkasuma buleetti teenyaa naaf hojjetamee ashagamee haa ta'u jettee turte kinoo haala kanaan hojjennee raawwannee ashagnee gara mana isheetti geessuudhaaf qopheessineef jirraa. Boru gara mana isheetti ni geessina jechuudha. Imalli keenya gara Jibuutigaa haala kanaan imallee ture. Jalqaba yeroo deemnu pileedhaan deemne yeroo deemnu garuu baaburaan kan deebine baabura keessa taa'anii qarasuun hin danda'amu waan ta'eefu isiniifillee riippoortii gochuu hin dandeenye. Egaa imalli keenya gara Jibuutii itti deemne meeshaalee adda addaa maamiloonni nu ajajan ni jiranii. Boondidiin hanga ammaatti egaa obboleewwan keenya nu erganii waan ta'eef rakkoo hin qabu ture. Garuu waan tokko tokko immoo maamiloonni wantoota nu ergan jiranii isaanis maal isa jedhugaa qabadheeraa ammas irra deebiidhaan chaanaalii kana laayik sheer sabiskiraayib gochuu keessan hin dagatamina. Akkasuma maal qabanneefneerra uffata soofaa elliidhaa fi akkasuma guutuudhaaf kan ta'u boondidii makiina guutuu gannaaf kan nu ta'u hanga bara kanaa xumuratiif kan nu tajaajilu qabanneerraa uffata Arabiyaa Majlisaa sa'aatota adda addaa kennaaf kan ta'an maggaarajoota afaawwan lafaa akkasumallee firiijiiwwan ajajoota buleewwan keenyaa firiijiiwwan adda addaatii fi maashinii uffata illee kiiloo adda addaatiin kan maamiloota bidiribsiiwwan halluu adda addaatiin fi sadarkaa adda addaatiin jibbaa obboleewwan keenya yeroo hedduu nu gaafataniifis isas qabannee dhufnee jirra. Akkasuma meeshaalee manaatiinis wal qabate immoo kan qabanne ni jira. Meeshaalee manaa maal ni isa jettan immoo kanneen kushinaadhaaf oolan kana dura isiniif qopheessa turreerra. Isaanis halluu adda addaatiin qabannee dhufnee jirra waan ta'eefu gara biyyaatti gallee immoo biyya keessatti adda addaan babaasne immoo kana kan qabannee dhufne jennee ajajoota maamilaallee maatiitti yeroo as rakkabnu viidiyoo taanu qabannee dhufna waan ta'eefu hanga sanitti nagaa fi gammachuudhaan addaan baan harragaa laayik sheer sabiskiraayib gochuu keessan immoo nuuf mirkeessaa koomentii irratti nuuf ibsaa isiniin jenna. Waan waliin turtaniif guddaa galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.